Yaa waan mallee ni dhageessa maallaqa siif hin kanna mallee nanaa fidi yaa wardatti hin galchin wardatti hin galchaa maallaqas dhabeetinin isas dhabaatu waa meeqan dhaba nama waa meeqa dhaben ta'a. Silaa maallaqa dhabee isa argadhee wayya. Anaa maallaqa kafalee ati wardaa matakkaa hamsiina siin kafaleetti wardatti kan nu deemta Abiraam jechuudha. Anaa maallaqa meeqa sii kafala kana. Yaa Abdushu maallaqa dila kana nyaattee meeti. Maallaqa dila kana nyaattee isa na dhorgatuu kana meeti xixiqqollee yaaddume. Maallaqa dila fudhattee ayyee hundaa fudhattee jirti. Itti naa dabaleette kalee na dabalchiifte kaate kuma nan dabala jee kan har'a waan biraa haasofte kanuma. Na arrabsitaa waadunuma. Siif hin dhufaa ati kana goote ati kana goote maallaqa dirsa nyaatee kamtu afaan garagaltoo. Mee maallaqa taphaatii maalalli sitti kana sun maallaqa taphaatu sana gootee itti ergee maalin qaba. Maallaqa kuma meeqa ergee ture irraa tan garagaru maaltu fideewu. Da yoo na naate jeete man yoo na garaa rifatte jee irra sirra tasbee sii ba'u jiru osuma jecha jechuu kiyya. Yoo kan manaaf rifattu taate jee har'aan tanaati maallaqa dila kana nyaattee an dila kana akkatti hin gowwooman ta'a hin jenne garuu takka takka akkatti shawwadamaa hin jenne siin na shawwadee awwal marraa siitu na shawwade duraa fi na shawwaddee jirta yee maallaqa san fudhatte. Maallaqa diri sun fudhatte yee maallaqni sun maallaqa taphaati bee doolaara akka tol qabdee hisaabdee callas afaanis callas itti kaayatiin kaan sii kaaye mee dilumsa nuuna ganoonfate uffattee oggusan na fidu qabda malee ati akka inni qaccibsaniin akka akkuma lafatti dhooyte numa lafatti dheetiin kun maallaqa dabalaa oottaa barteesse mo'anaa maallaqa si kana saniif akkas jette. Waan eessuman seena maallaquu kiyya dhabe ani eessuman seena maallaqa dila kana eessuman seena mee ah maallaqa kuma meeqa guutuu 2000 kun ah ah wayya abdushu yaa yaa boo naa rifadhu la yoo obboleettii hojii dhalattee qabaatte naaf rifadhu abdushu naa rifadhu nu har'a asirratti nasbee naa rifadhu ati naa rifatte jeeti ah Waanoo naa rifattu jeetan asirratti as ba'u jira naa rifadhu yaa boqon ol buuna keessaa baate maallaqa dila san dhabnaan nama raadha katu wuja yaa maallaqas dhabe Abrahaamis dhabe mee eessan seena yeet mo'aabiiftu maraattee fiitti fumu maal jechuuf maallaqa dila san na dhoorgattee Yoo maallaqa dhabee Abrahaamitti obsechaa fi ati maallaqa sana dhoorgatte Abrahaamis na dhoorgatte wardaaf hin kan natti haatu wardaan xilaata kiyya haanaa gammadduuf akkas jette moo maaliif akkas jette mee obboleessa kiyya na dhage maallaqa illee itti sii daaga barbaadde siif hin kan naayyee ammallee sanillee qooqamuuti isuma naa fideyyee Waay naa shawwadamee bara naa shawwadamee hogga maallaqa an hogga maallaqa dila san argeenni hogga maallaqa dila san argibtu maallaqa qabdi jee dafee natti fide jeetinin isa asitti mataa keessa dheetin mataa keessa dheetin kuffise maallaqa san harkaa deeffadha jeeti shawwadameetin jira la shawwadameetin jira silaa hogga takkitti naa fidi jee onnaa fidee onnaa fidee as naa ibse hoggan takkitti Abrahaam ciisu duubumaa silaa dhoonne ajjeefnee sajjeefnee maallaqa san harkaa fudhadha jeeti. Amma akkamittiin harkaa fudhadhe mee na kiyyaan irratti beekessaa irratti beekessaa akkamitti beekaa way maallaqa san dhabeeti jira maallaqa dilata. Waay siif hin dhufaa osu maallaqa kana akkatti akkatti har'a na boochifta kana takkaa namni na hin boochisin sumaaf fudhachuu. Ati har'aan tana maallaqa kanarraa fuutetti kanaaf jecha na boochifte. Anaa shawwadamee dhiisi naa shawwadame ah maallaqa meeqa sii kafale mee? Naa maallaqa jira kana si kafale jiruu tan ta'e si jiraachisaa naa si ijja kana fuutetti wardaatu miskiina micaa san fidi. Jettee kan na arrabsite jechuudha. Maaltu na arrabsisiin jemee ati na beektaan si beeka. Waan si tuqeen ammoo takkaa si tuqee nan beeka. Hayyee garuu laa Abrahaam fuutellee wardallee yaamte mana keetitti illee galchitu. Waluma garra garuu wal arguun oolu jechuu kiyya. Waluma garragis takka guyyaa tokkollee taatu wal afaan fituun oolu. Gaafuma san tiyyaa fiteeti. Ati amma sin bakka sin beeku tanaaf akka tarahaa tanatti godhu jirta. Bakka illee sin beeku silaan bakka si beekee akkatti si kadhadha. Sin kadhadhu warra son bakka si beekee bakka tana galtaa si beekee akka taa'ee fuula miidiyaa guddaa dura kana taa'ee sin kadhadhu jechuu kiyya. Ah, waa'ee abdushuu kana na goote waa'ee abdushuu maali kun? Maal abdatan kun ka abdatanii? Ilmi diqaalaa kun ka abdatanii sin arrabsa yaa budicha yaa bolola. Bololaa maallaqatti himane ka maallaqaan nama gurguratu si bololaanu osoo nanuu siin jeen silaa maallaqatti nama gurguradha jettee dhiifta malee ati lafatti isa kanaa lafatti ajjeesataniin maallaqa biraatu hunnaaf dabaltii jettaa bara yaa bololticha bara edan si arge. Waa takka gaanuuf atilleen akka akkatti har'a imimmaan kiyya kun akkatti shiita kana na jiise anilleen dhiiga keetti si jiisuun oolu qamsa kan kee. Qamisa kee dhiiga keetti si jiisuun oolu. Ati har'aan tana Imimmaan foodhaa kana jiiftanii dhiiguma keetiin si jiisu imimmaan si jiisu. Imimmaan dhiiga qabu si jiisu oolanii si maal gootu jiru. Ah, way way gubadhee way gubadhee way gubadhee. Way wardatti kan nuu ta'a wardaan na dhaaddatti bara wardaan na dhaaddatti baga sitti jetti wardaan amma naa beeka. Wardaan baga sitti naan jette amma. Naatu beekaa fi wardaan na dhaaddatti bara. Ah. Way wardaan na dhaaddatti bari yaabbilee kiyya ammaan tana wardaan baga sitti duraa siitu badii qaba naan jetti. Duraanuu maallaqa qabu jee turte. Way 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 way. Way wardaan nu dhaaddattee jirti kamintaarra wardaan gammadde kalaas. Way yaabdi maallaqa san naa fidi maallaqa illee fidu baattu hiyyeessa naa fidi. Yoo eessa hin finne maallaqa naa fidi. Amma maallaqatti illee ajaan qabu isuma san fide iyyee wardatti hin geessin. Wardatti hin geessin yaaboo. Wardaan taatu taatu ishee akka fudhattee sin ajjeessattee as dura dhufte. Ah way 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 way. Way mataan gara nagalee erga inni reefu tana dawwalee irraa cufate. Erga hogga san bu'u naman bu'a mataan kun gara nagalee jira. Mataan gara nagalee jira eenyuun na rifaataa miti eenyuuf hin dubbadhaa miti. Hangi dhageessan kun. Kiyyaa kana sagalee naa ta'a. Sagalee naaf ta'aaf. Way akkatti inni na aarsu jira mataan kun gara nagalee jira bar gara nagalee jira bar. Way eessatti hin beekaan irraa fudhadha nu nama hin beekne eessumaan itti dhufee. Nama takkaa ijattuu hin argin. Dhiiroo kufeetuma ciisa gawaltanii narraa fudhatanii illee waan jeemee dhukkubsatee ciisu jira kararratti yeroo. Sila waltanii narraa fudhatanii jaasa san takkaa nagarran takkumaa nagarra biraa nama san hin beeku. Takkumaa hin argeen beeku. Way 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 shawwadame takkaa shawwadame hin beeku an takkaa nama shawwade malee shawwadame hin beekne. Arra naa dhufte jechuudha. Arra naa dhufte gammadi gaa gammada gaa xilaan hojii guutuun biiftu baga kasaarte jaa. Baga maallaqa san dhabde jaa ka gammadaa. Isinin beekaa misiraa gammachuu kata qubuuf nyaattan yoo biiftuun waa takka taate yoo biiftuun dhukkubsattanii gammaddan yoo biiftuu jalaa badan ni gammaddan. Ummata budoota. Nan beeka amma warri saraa guutullaa gammachuu akkatti deemu jira laa. Akkatti afaan baniin eeggatu jira amma biiftuun akkam taatee bagasitti tummaalanni harka haadhumuu jedhanii. Akka Abiraam wajjin jiraatan na fedha warri sanaa kun guutuni. Numan jiraadha jaalattanii jibbitanis Abiraam wajjin jiraatu maaf ta'a ni agartan isinillee waluma arguu teenya jechuudha. Yoo nan Abiraam wajjin jiraatin anuu biiftuudhaa miti. Ah, way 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 way. Way way irra akkam waan ta'e waan akkam waan ta'e. Way asumatti itti dhaqa eessan beekaan itti dhaqaree bakka tamiin beekaan itti dhaqa. Osoon beekee ittiin dhaqa. Bakka tanaa jiraa osoon beekee ittiin dhaqa way ufin ajjeesa malee gaa. Taraa sana fa'aa ufin ajjeesan uf rarraaseera. Qiiquf godhee akkatti uf ajjeesee kalaas malee ufin dhiisu jechuudha. Isa dhabnaan uf hin dhiisu. Yookaan isa ajje as fideetiin mana keessa fideetiin takkittii isa keessa buusee of keessa buusee hojjetu. Akka jiru addunyaa irratti akka tana raakuu kana maallaqa narraa fudhatanii gistaan ammoo isaan as firaarraan. Moo akka maallaqa biiftuun itti daawwatachaa biiftuun hagana fidennaan kanaa ol fiddeenii qabdi jechaa akkana godhu jiran. Kana fidennaan hagana akkuma inni dafee fidu jecha shaa godhee ziyaadaa kanneefii mire saniif akkas naan juu jirani. Tanaaf ziyaadaa kannuu kiyya kanaa badii qaba jechuu ijji. Silaan hogga inni galchisu san 50,000 yaaboon qabu qabu jee wawwaadhe. Akka nama hin qabnetti wawwaadhe. Arraan tana dilli kun hin dhuftu. Anaatu badii tana hunda ofiin naqe. Maallaqa kiyya dila dhabuu kana anaatu ofiin naqe jechuu ijji. Silaan maallaqa laata arguu miti. Natti garagale afaan na garagale jechuu ijji. Osoo afaan nagaa haasa'u afaan biraa natti jijjiirate. Kalee nagaa qaba ammaan tana. Amma sii fidaa jeen tilifoonna jala haasiti. Arrammoo naa dawwalee ofuma irraa dhufnaan naa dawwalee biiftuu as mujrimaa as tasanaa tana magaalaa waliin geesse bakka jirtu waan beeksisetti hin dhufaa. Bakka waqofa naa wasafii jee akkatti numaa bar harakaata godha. Bakka jiru siif wasafaa yaa obboleessa kiyya. Raqama kiyyallee ni qabda. Bakka dhangalu hulaa asiin seentu si wasafaa anumaa kottu. Kottu na tumi. Ah, way silaa suman tuma jee takkitti mana oloolaa dhufe. Takkittii biiftu mana ajjeessa jeetu mana dhufe silaa takkittii biiftu mana ajjeessa jee. Isa keessa musaddasa keessa kati qaa godheetiin akka baafadheetti nan baafadha Abiraahim numa ciisaami. Akka baasitti nan baasa garuu maalin kiyyaa fi Abiraahim illee lakkatti wajjin dhabamanii. Maalin dillu sunii fi Abiraahim illee wajjin dhabaman. Arra maallaqa sayyoon bar yoon ka'ee waa meeqa godhe jiru. Maallanni sun mana imaaraa naa jaaru bar maallanni dillitti kanni sun. Arra yoo innumti naa gowwoomee kiyyaan kun lafarraa fuudhe jee isaatu dhee duraanuu isaa kara wardan je malee isaatu dheessa. Isaatu karaa deemu. Namni itti ergee biyyoo tun jaartin isaa qabdiyanii ajjeesan jechuu biyya. Waay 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 inni na danfee eessuman dhaqa eessuman dhaqa. Eessuman dhaqa kiyyaa kanarraa eessuman dhaqa. Waay eessuman seena. Way eessuman seena way akkana na godhe way akkana na godhan seene akkana na godhan seene abdishuun baata way abdishuu maalii miti kuni way abdishuu maalii miti kuni abdishuun eessa jira miti namni na biddatan hin jiru yaa biyyi tana ah biyyi tun duraanuu akka biiftuun laalafattee haftu na barbaadani akka biiftuun gartee kuftee hiriyaan maatii gad taatu biiftuun isinii achillee kuftu akka feetanillee jaadha isinii achi kuftu laa warra sanaa ah. Maalin ta'a ka'eetuma bakka inni jiru ka'ee olii gad dhaabbadhee barbaada. Bakka inni jiru itti jedheetuma barbaada.